Fidinna gaaddis kaayoo waaqni nu tolchina gumiilee taa nagaan ta'etu waaqni nu tolchina. Maqaan kiyyaa lama tokko daroota chikaagii jedhan lammeessoo ammoo looko jedhan looko duuba kaaruu ka booranaatti. Amma Jaappaan irraa asi dhuftee waggaa 15 geene anu Arsii Yuunivarsiitii barsiistu teessoo kiyyaa salla amma sarara kaaneetti asi dhufe. Jala qabaa mastoreetii doktoreetii barachuu jechuun risaachii hojjechuu dhufe. Gumii Gaayyoo akkamiin laarte jedhe. Gumii Gaayyoo kunin bakka dubbi jajjabduu asuma cofaa dhufan. Amma nami akkana hayyoota kana marsanii tartiiba qabdi. Hayyoo akkana 13 moona tokko keessa marsanii taa'ani achillee komichallee akkana jiraani yaa jechuun akkanaani yaattu amma suqubatte sababii ka qubatte dubbi fixu dubbi jajjabduu fixu gosa fixu daddabee namicha fa mari'attanii naga midaasu. Tanaafi Gumii Gaayyoo jette tanaani ammallee dabalataa moo aadaa ka durii xumame ammallee akkana jiraa jettee kaabachiisu nami walaala hin kaabachiisa kaabachiisu ammallee addisii yoo dhufe waan addisii kana goona walii gadi ammallee tumamu. Tanaafi Gumii Gaayyoo jechuu tana jiraani akka arginu eegee ani ji'a tokko as qubachuu jira. Eegee Gumii Gaayyoo dursee dhufee hayyoota cofteenoo barannee maqaafaa ujiisaafaa gosaafaa amanaayisaafaa dubbiisaafaa baranne. Mana kunlee marii kun olla mariyyuu kun hayyuu makkara hayyuu makkara walumaan qubatan. Mana kiyya kana mariyyuutu nu jaalee amma eegee keessumaa guttatte suree jaarotatu rafan keessuma jajjabduutu rafan. Kanaaf eegee suree dabaa jettee asumatti ndikoo naajaalii jedhee obboleettii yaalee mariyyuu naannoo kana jira warraalee waamnee niti ka hayyuu dhaqii lee na gargaalee kuno ka mataalii lee kuno olla kunillee na gargaalee kuno jaale taa'ee dukkana keessa dhufee amma waan hojii gadooma keessa jiru waan hedduu baranne arge waan yakka akka fituullee arge akka naga midaasuullee arge. Akkasitti taane waan Gumii Gaayyoo amma as dhufte argettaana. Gaa'ee kana amma kun wagga 8 gizee tokko godha. Eegi gadaa fudhatte wagga 4 as dhufte kun jiraa miti dubbi fixu. Amma reefu dubbannee amma gaafa yoo wagga 8 fixuu dadhabe wagga 20 fixuu dadhabe wagga fagoo fixuu dadhabe. Gosa tokko bicha fituu dadhabe coftiin asuma dhufanii gosa mari'atan yaatti geessanii achumaatti fixuufi Gumii Gaayyoo jedhe hiika qaba. Dubbi fitu dubbi naga midaasu gada tokko keessa gada tokko gosti 18 coftinoo dubbi uumaa qaba gosa tokko fituu hin danda'u. Yoo akkas taate asuma dhufee ammallee aadaa jechuun kana. Kanaaf kana murte kana buufattu tana fudhattu of jibbaatu jedhe fudhachiisu. Nami qajeelan qabne yoo akkana kanaatu aadaa jedhe itti mitellee daddaba. Macharasha dhuftee buufattu tana fudhattu yookaan booranaa miti jedhan. Yoo nami booranaa miti jedhan akkumallee sodaata. Kopsuma kana booranaani malaalee bishaanlee hin loowwata. Kana sodaatanii booran coftiin asumatti fixanii giddii fixanii sira durii nami qajeela taate durse fixa nami qajeela hin taane amanuu dadhabe amansiisuu dadhabe nami akkasittu Macharashaa dhuftee fixan. Gaa'ee kana sodaachuu nami hin sodaanne hin rufeessu aadaa hin qabaju warra akkasittu amansiisan. Amma deemokiraasii jechuun afaanuma. Afaan hiika kunin namichofaa nami mara walii galu. Akka walii galu sisteema tooftaa adda addaatu jira. Gadaalee kara tokko. Kaanoo ka mootummaa ka filannoolee kara tokko. Akkasiin ka walii galu kamii jechuudha. Akka walii galuutti sisteema midaasa turteeni. Amma Boorana keessa Oromoo keessa gadaa jedhanii jira sundee walii galu. Akka Gumii nami aangoo qabu bichaattu humna guriyate nyaa'u
gumittu waan warraa hojjechuu jiru cakaftee yoo rakkoo jiraatti ati rakkoo qabdaa jedhee mormu. Warra hayyootallee waan gumii fedhii gumii cakasu. Lachuunoo jiraate demokiraasii ta'uu hin danda'a. Kunini addunyaa cufaa warkitte. Yoo maddaattellee mootummaa fi gumii jechuun uummata jechuudha. Mootummaa fi gumii yookaan hayyootaa fi gumii lachuu wal gargaaruu qaba. Amma hayyootallee gumii sodaachuu qaba. Kabajamuu qaba. Gumiillee hayyoota kabajamuu qaba. Murteessaa. Lachuunoo jiraate demokiraasii ta'a jechuudha. Sun gadaa otoo hin taa'in addunyaa muru akkasuma. Siistemicha ka walii garuu kamii jechuudha. Oromiyaa kana ka gadaa guddoo baddeene ka cittee guddoo ka jimmaa laale macaasuun guddoo badde harargeellee akkas ka jiru karrayyuu hin cinne tuulama mokkoruu jira deebisuu jira kaarsiilee deebisuu jira ka baalee wadde garuu lakkoo tokko fakkeenya arsii beeka nu arsii keessatti guddoo waan gadaa akka deebisuu jiru arge lubaa hin beeku lubaa ofii hin beene gada ijaaruu hin danda'u. Luba jechuun maan jechuun kunin gosaa miti. Luba jechuun gosa watti naqani. Gosa garee gosaa miti. Luba jechuun garee gosaa miti. Gosa watte warumaan jiraatte luba tokkotti obboleeyyaa jedhee yaadata. Atiin gosa dibi, kunlee gosa dibi, nullee gosa dibi. Sida gargara ta'a. Garuu luba tokko taate obboleessaa jedhee yaadata. Akka luba kun abbaa fi akaakooleen jira. Abbaa fi ilmeeleen jira. Sunillee yaadata. Waan kanattu hubannoo qabdu. Luba jechuun akkumalee badde akkumalee hiika kun gosatti itti jabaatee luba lalaafa ta'aa jira. Amma yoo rikoomendii Oromoo keessatti siistemicha duri booranaalee boorana naannootti siistemicha gargara qaba. Kan wali fakkaatee jira. Orijinaarii isa maanii jedhee sirriitti hordofuu qaba. Kan wali ka boorana keessallee boorana jiraane arsi keessallee ka durii ka bakka jiru hin jira. Hin cinneellee hin jira. Bakka dodoraa kokkosaa naannoo kofolee lixaa keessa hin cinne. Achuma keessatti ani orijinaala gadaa kaarsii keessa akkamiin toree jedhee barachuu jira. Achirra fidee barsiisuu qaba. Sirriitti baratee achirra walii garuu qaba. Arsiilee kun godina sadii jira. Miiliyoon 7 jirti. Guddoo jirti. Akka walii garuu luba jechuun maan jechuu gada jechuun maan jechuu waan kanas jala qaba walii gartee mukkuru. Achirra arsii keessallee yoo fidde tuulama luba hin banne. Luba ofii hin beekti. Kanaaf guddoo rakkoon qabu. Ka rakkoo macaa fi arsii hararge kaayoo Oromiyaa keessa gada deebisuu baate luba jechuun maan jechuu jedhee barachuu qaba. Luba ijaaruu qaba. Luba ijaarte achiin booda luba keessa eenyutu hayyuu ta'aa jedhu dubbachuu qaba. Jara qaba hayyuu miti. Jara qaba luba. Akkasiin luba qabsiisuu qaba. Namicha fa luba argachuu qaba. Argatte achirra keessaan eenyutu bulchaa eenyutu hayyuu ta'aa jettee dubbachuu malee tartiiba hayyuu miti. Jara qaba hayyuu miti. Luba. Tanattu rikoomendii godhuu jira. Achirra yoo watti fidee Oromoo guutuu bakka tokko gadaa jettee ta'uu barbaada. Akkas yaadatta. Aadaa jechuun durii fi amma jiru. Abbaa fi abturoo akka abbaa achirra dhufe. Sababiillee ka jirullee sababii qabdi. Seenaa qabdi. Yoo hin jirre rakkoo qabu taana. Aadaa jechuun taana. Kanaaf kabajamuu qaba. Aadaa jechuun akka namaa nagaa ta'u. Akka bultu. Jireenya waan cufu aadaa jechuudha. Jireenyallee akka bulchuullee waan waaqa kadhachuullee mana jaalullee waan cufa aadaa kun eessarra dhufe fagoo dhufe. Sababii qaba waan kana namaata waliigatti ta'uu fi aadaa midaase torteeni achirratti dabaree amma jiraane taana. Waan hayyoota adda addaa jiru ka Oromoo keessa. Hayyoota gartee fakkeenya tokko nami horaa gosa godhuu fi fakkeenya waan kana gumii akkas godhuun ofumaan gosa ofittu baastee dhufan. Ofii baastee dhufan. Durgo mootummaa hin barbaadina. Yoo aadaa ofii jabeessuu barbaade aadaa ofii baastee godhu malee waan araarraa deeggarsa maani jedhanii deeggarsa barbaade aadaa ijaaruu miti. Taana. Waan inni barbaadu taana. Amma kana kunini mana jaalee godaane kunini. Chof martino ofii baasee gosaallee gargaalee gosaarrallee olii guulee hojjechaa jira. Waan nyaatallee waan kopsumallee warra tolchaa warrallee baasaa
gosaalee baasan ofii baasan durgoo ka tokkollee hin jirtu sira erdaata dansa ka mootummaarraa waan midhaanii akkuma dansa ammallee waan hedduu fayyadamu asumatti fayyadamu ka dhufu dansa garuu kana bichatti hin ta'u waraattu gootee hojjechaa jira kuni warra hin eegatu ofuma baasan warra achitti jechuu jiru ofuma baasii yoo gadaa ofii aadaa ofii jabeessu barbaadde ofii baasii ofii godattu achiin booda deeggarsallee hin dhufaa jalqaba deeggarsa hin eeggatinaa ta'an Gumii Gaayyoo duratti sadi jira kaafas dhiiban jaldeessaa keessa dhufe guyyaa gobbaallee hin dhufne lamaan hin dhufne tokko faane nulee arraa addisi dhufeeni amma jijjiirame akka durii fi amma akkamiin jiru nuun deebisuu hin danda'u arra dhufeeni kanaafi garuu waan jijjiirame fakkeenya Boorana keessatti mana guttu jijjiirateeni mana durii mana kana qaba dhiibuu qaba kun waggaa 15 durii mana kana qaba kana durii Boorana guutuu kana qaba Choftinu kana qaba amma waggaa 15 geete kana battee mana biyyee guutuu yoo mana keessa yoo ibidda bobeessan rakkana yaatee mimiyaan dhufa taanaat jammarte sababi kana bakka jijjiiru dhiise Boorana godaanuu dhiise duri akkana godaana tolteeni godaana dhiise lafti kun jireenya dhaabata jammarte karoo jedhaa aroo jedhaa obur jedhanii chochoosuu dadhabe dangaalee akkana jira akkana dangaalee dibbatte deemuu hin jirtu kanaaf manaayyuu jijjiirattee siraanuu kana jaalannaani kuni feenaani mana buyyoo kan dansan tana kan dansa garama mana guutuu ta'u kuni jijjiirame tokko waan hedduu keessa jira jechuudha garuu Gumii Gaayyoo keessa jijjiirame guttoo ani kanaatu jalqaba argeeni kanaafi katuudhi hin beeku amma barachuu jira aadaa piyuwa jechuun hin jiran amma abbaa fi ilmi akkas deemuu jiru jijjiiramellee kee jira gattee andurallee kee jira waan jajjabduu hin jijjiiranne hin jira ka jijjiirullee hin jira lachuunoo hin jira amma ka keeroo kun ka dargaggoo kun guttoo tamaarii deemaniini katamaa deemaniini aadaa no baadiyyaani baadiyyaa keessa yoo hin taane aadaa kana barachuu hin danda'u yoo hin tiisne aadaa Booranaa barachuu hin danda'u gooroo hin marmaalle aadaa Booranaa barachuu hin danda'u keeroo kunini amma irraatisa xiqqoo yaadu qaba amma timirti mana barnootaallee karaa tokko kanillee kabajamuu qaba garuu baadiyyaalee mana barnoota jira waan hedduu barachuu taana nullee guutuu baranneeni yuunivarsiitii fitee maastoreetii doktoreetii baadiyyaa taa'ee mana barnootaan baadiyyaa asumaan guutuu barannee waan hedduu nama jechuun maan jechuun jireenya ta'uu jechuun maan jechuun soosaayitii jechuun maan jechuun waan kana baranne kanaaf isaanii asumaa teetee baadiyyaa keessa jiru waan hedduu hiika qabdi hiikiisa beekuu qabda mana barnootaallee gamas kana mana barnoota lachuun warqitti laartee gadi hin buusini aadaa jette ka baadiyyaa jette gadi hin buusini ka baadiyyaa jirullee mana barnoota jajjaba tassa ka mana barnoota ka kun mootummaa ka dhufu sunini education kun kan ani barate sunini waggaa 200 akkasiini ka aadaa kun waggaa hedduu tanaa uri jira fagoo dhufte ammallee jirti hiika qabdi hiika sunillee akka